عنه قال Anas ji'u. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni je'e. أخذ الراية زيد. Akhadha raayaa guyyaa duula Mu'taadhaa kana baanaama. Akhadha raayata bu'ugaatu baandiraa ni fuudha. زيد. Zayd alma Haarisaadhaatiin fuudha. فأصيب. Inni ni jeefama. ثم أخذها جعفر. Jaafar ilma Abii Xaalibii fuudha. فأصيب. Inni ni jeefama. ثم أخذها عبد الله بن رواحة. Abdallah ilma Rawaahaatii sadaffaa fuudha. فأصيب. Inni ni jeefama. وإن عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haala ijji lamaan nabii boochuuni akkana je'ee baandiraatti kannara. Ni dhumanii beekaa. ثم أخذها خالد بن وليد. Khaalid ilma Waliidii fuudha min gayri imratin ajajaan malatti fuudha. Nama gudhabame kadaanyaan. Khaalid ilmi Waliid oggu namatti dabarsu dhabe isuma baandiraa fuudha. Min gayri imratin kana muusan shuumin. ففتح له. Isaafi biitti qabamte duuba. وعنه رضي الله عنه قال. Je'e. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni je'e. ما من الناس. Maa min annaasi namarraan taane. من مسلم. Islaamarraa. يتوفى له ثلاث. Ilmoon sadii ka dhumeefi. لم يبلغ الحنث. Baaluqa kan hin gahin xixiqqoo ka dhumeefi. إلا أدخله الله الجنة. Rabbiin jannata naqu maleen taane. بفضل رحمته إياهم. Joollee sanii toluuf jecha la. Sababaa joollee saniif toluutiifi haadha abbaa jannata naqaaf ka. Darajaa ilmaan qaban haadha abbaanis itti oolan jechuudha kun. Haadha abbaan imaana qabaannaan darajaa akka ilmoodhaa yoon qabaatin ilmoon xixiqqootti duute tuni haadha abbaan kiyya naa haa seenanii jettiimi joollee tanaa raammata godhuudhaaf haadha abbaa bira fide jechuudha. عن أم عطية الأنصاري رضي الله عنها قالت. Ummu Atiyya Ansaariyyatii irraa hinima. دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulin nurra seene magan. حين توفيت ابنته. Hiina tuwaffiyat guntaloon isaa duute. فقال. Jee. اغسلنها. Igsilnahaa. اغسلنها. Intaloo tana dhiqaa. ثلاثا أو خمسا. Ammoo qaritti sadi sadii dhiqaa takkaahu ammoo shan dhiqaa. أو أكثر من ذلك. Takkaahu torba faa dhiqaa. إن رأيتن ذلك. Hodduu dhiquu kana yoo mala gootanii ja'an. Qaayidaan namuma meeytaa dhiquutu hamma meeytaan itti qulqullaa'u beekaa. Ammoo akkasii wajji qari dhiquu gaarii jechuudha. Yookaa sadii dhiqa, yookaa shan dhiqa, yookaa torba dhiqa. In ra'aytunna dhaalika. Hodduu barbaadaa yoo mala gootaniis jechuudha. Nama dhiquutu meeytaa kana hamma inni itti qulqullaa'u beekaa jechuudha. Haaya. بماء وسدر. Sidiriin jiboo. بماء وسدر. Bishaanii qurquraadhaan dhiqaa saabunni hin jiru. وجعلنا في الآخره. Waja'alna fil akhiirati. وجعلنا في الأخيرة. Dhiqaansa boodaa keessa kaafuur godhaa ja'a. أو شيئا من كافور. Ni shakkee kaafuur waa xiqqootti da'a. Qaamaan nu urgeessa. Makluuqa dachii keessaatirraayis dawaa. فإذا فرغتن. Yogga raawwattan dhiqaansa siirraa immoo. فأذناني. Fa'aazinnanii. فأذنني. Na beeksisaa dubbii bilcheeffadhu moo. فلما فرغنا. Oggo dhiqaansa siidhaatirraa raawwanne. أذناه. أذناه. Aadannaa hojii abbaleessu. آذناه. Beeksifne kunoo dhiinne jenneeni. فأعطينا حقوه. Faalqaa ilaynaa hiqwahu marxoosaa gama keenya as darbe. وقال. Jee. اشعرنها. Ash'irnahaa jedhamu. أشعرنها إياه. Marxoo tana qaamannaa aansaa dabki kiyya haa isii tuttuquu jee. يعني إزاره. Marxoo isaa abbaanaa kuni khaasiyyuma isaati. وفي رواية أخرى Gariin immoo riwaayaatti أنه قال je'ee ja'a ابدأنا ibda'ana jammaraa boo بميامينها bimayaaminihaa imma jee بميامنها mirgoowwan siinaatiin jammaraa hogguu dhiittan وبمواضع الوضوء mawdi'a wudu'aa fuula faanaan eegalaa jee منها minahaa qaama siitirraa ja'a meeytaa hoggaanii fi dhiqan qaritti dhiqanii hogguu dhiqaansa eegalan karaa mirgaatiin eegalanii mirga sanillee immoo bakka wudu'aatiin dura eegalanii jechuudha. قالت Aboo je'i ومشطناها ثلاث قرون ومشطناها rifeensa siidhaa ni filleefi salaasata quruunin jechuun garkaa takkaa'u shurrubbaa sadi moggaa lamaanis takka takka walakkaanis takka shurrubbaa sadi gama boodaatti cidhawan. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin كفن في ثلاثة أثواب huccuu sadiitti kafaname يمانية Yamani kan tolfamte ja'a بيض beeldin adii kan taate Jibrii ja'a سحولية sahuliyyaa qaryatun bilyamani gandammoo sahuliyyaa kan dhawamte من كسف min kursufin jibbaleessa من كسف kursufin من كرسف Jibriirraa kan taate jechuudha. Huccuu sadiin kafanamee alizaaru marxoo fi walifaafataanii mammarannaa lamaa sadii. Gariin riwaayaa fi sab'ati aswaabin huccuu torba jedha. Alizaaru walqamiisu hayyee walcimaamatu walifaafataanii jedha. Qamisaa fi marxoo fi mammarannaa lamaa fi imaamataa jetti riwaayaat. Hayyee. ليس فيها قميص ولا عمامة. Laysa fiihaa qamisninii fi imaamaan hin taane bil'addi lakkaa'uuni keessa hin jirre. Lakkaa'uuni keessa hin jirre malee waa shan torba yoo ta'etu immoo daciifa jennaan. Marxoodhaa fi qamisaa fi lifaafataani mammarannaa lama imaamataa wajji shan. Riwaayaan torba jettu immoo daciifa jennaan. آية. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ليس فيها قميص ولا إمامة الرأس يجن لا متم قليه إمامني في قميصني خيسن جرو جن سديوما أمو مالكين كجي ليس فيها قميص ولا إمامة بالعد لكو سماني سدين كان خيسن جر مالي نجراني eegasuu shanii jechuudha. Hayyee. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال Jeebar. بينما رجل واقف Gurbaa tokko dhaabbatu مع رسول الله صلى الله عليه وسلم bi'arafata rasuulaa wajjin isuma Arafa dhaabbatu إذ وقع عن راحلته hashaasaarraa kufe فوقسته fawaqasatuhu morma cabsite أو فأوقسه aboo morma cabsite. قال النبي صلى الله عليه وسلم Duuba rasuuliin ni jee اغسلوه aboo dhiqa بماء وسدر bishaanii qurquraan dhiqa وكفنوه في ثوبين fi sawbayhii huccuu lamaan ihraamaa jechuudha. في ثوبين Huccuu lamaan ihraamaa keessa kafana. ولا تحنطوه Walaa tuhannixuuhu naxiratti hin godhinaa magan. ولا تخمروه Walaa tuhammiruu wajahu ra'sahu mataa isaan hagoogina. فإنه يبعث يوم القيامة Guyyaa qiyaamaa ni kaamu labbiyan labbeeka jechaan kaa. عن ابن عمر رضي الله عنهما Ayyee. أن عبد الله بن أبي أبي بن أن عبد الله بن أبي لما توفي. عبد الله بن أبي بن سلول رئيس المنافقين أنسنك يوغدو. جاء ابنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قربان سادو كنبي فيسات عبد الله مجانين. فقال نجي يا رسول الله ارجع ربي اعطني قميصك. اعطني جمي بابو أعطني قميصك. قميص خينا خني جين أكفنه فيه. أباغي أن كيسك كفنا قميص خينا خني. وصل عليه. جنازنا الرسددي جين. واستغفر له. أرارمنا خدو فيه جين. فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم. قميص خني قرير روايامو قبري قميص خني جا. أما قلت تدفع واتخن خجوهن أي فأنا عمله بالعطاء فإن الوعد بالعطاء عطاء عند الرجال جني. فأعطاهن أي فأنا عمله بالعطاء خنان بلميف فإن الوعد بالعطاء عطاء عند الرجال جني. قمصني توكما يوخين قمص لما سبقوتي روايانك قبري ركن يت تكما هنو منو مكن يت تمناتنا نبلمي في قبر رن خني في رواية أول فال ليست. فقال أبو فقال أنجني أذني أصلي عليه. فقال ما أنجي. فقال أذني أبو تولج. فقال أذني أصلي عليه. أكثم جابو خيسا إن كاي كجيرا. فقال آذني أصلي عليه. إرتين جنازة سقطان بيسس وقو قبرين دمت. فآذنه بيسس. فلما أراد أن يصلي عليه عبد الله بن أبي خنر النبيين جنازة سقطوا يوقانا فنه. جذبه عمر رضي الله عنه. عمر إنجيني جذبه عمر عمر نبوته. فقال نجي أليس الله نهاك رب سندوركني أن تصلي على المنافقين. منافق الرب سقدو سندوركني منافق فكاتب لا غرغت كافرا. فقال أنا بين خيرتين. مرت أنا لما يدو تنجرا. قال استغفر لهم أو لا تستغفر لهم. خدتو بخدتو باتو جي ربيني 70 مرة. إن تستغفر لهم 70 مرة. تربات ما يخدت في الليل. فلن يغفر الله لهم. إن أنا رمو كافرة فإن أنا رمو منافقة كافرة خيسان كافرة يعني منافقة قرقودة ذاتان قدو يتومتي نفاق اعتقادها نما خيسان كافرة خنا ترباتما خلطو خلطو باتو يو ترباتما خلطته هن أنا رموجي. فصلى عليه فنزلت بوته. ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا. ولا تسلم سقط على أحد نم تقرت اللين سقط مات خندوه منهم كافر منافق أبدا إن مرة سقطين أول ولدتن قبدني قبري كافران لكني أول كافران لكني جنازة الرتن سقطيني أقسما نتيل في الرابرو بربان كسا أينو منافقا أينو كافرا أينو مشركا في الرالالي جنازة دي دورا قمنا يجو akkasitti duuba achi booda irratti hin saganne. Ammoo Ali ibn Abi Xaalib Abaa Xaalibiin hogga du'e nabitti ni hime namichi du'e gaahii je'een aboo waarii nurra awwaali je'een jechu. Nama awwaaluutu hin jirre hogguu kas taate obboleessi kee kaafira yoo ta'e munaafiqa mushrika yoo ta'e numa awwaalta. Haya. عن جابر رضي الله عنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم. رسولatti dhufe. عبد الله بن أبي. عبد الله بن أبي رئيس المنافقين haja'antu dhufe عليه لعنة الله. بعدما دفن. Eega awwaalame boodaahitti dhufe. فأخرجه. As baase. ونفث فيه من ريقه. Hancufa isaa itti tuttufe. وألبسه قميصه. Qamisa isaa hareefu ballame sun ni uwwise jechuun. Qamisa isaa hareefu ballame sun ammoo uwwise. Qamisa biraati hin jennu. Aya. عن خباب رضي الله عنه قال هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Gurbaan isaa immoo Abdallaahi jedhanii ra'iisa sahaabaati. Isuma kana gammachiisuuf akkana dalaga nabi. Aya. عن خباب رضي الله عنه قال Ni jee boo. هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuul faa wajji godaanne. نلتمس وجه الله. Makkarraa gara Madiinaa godaanne, sawaaba Rabbii barbaaduuf godaanne, alaa mana keenya dhiifne. فوقع أجرنا على الله. Duuba sawaabni godaanna keenyaa Rabbi irra nuu ragga'e. فمنا من مات. Nama du'ee jira. لم يأكل من أجره شيئا. Sawaaba galata isaarraa hawaa takka hin nyaatin. منهم مصعب بن عمير. Musab ilma Umeyrii tokko faadha. ومنا من أينعت له. Nama isaa bilchaattee jira. ثمرته. Midhaan ooyiruu isaa jechuun sawaabni godaanna isaa jira. وهو يهذبها. وهو يهذبها. Aboo tolchi. وهو يهذبها. Akkas jaa aboo keessa. Laali kaaseef dura laaltu boo maal ta'e? Haa akka inni jiru jiru. فهو يهذبها. Ha oomishatu jechuudha. قتل يوم أحد. Musab ilmi Umeyrii san guyyaa Uhudi du'e. فلم نجد ما نكفنه به. Waan isaan kafannu dhabne jedhe. إلا بردة. Marxoo takka malee. إذا غطينا بها رأسه. Ogummatatti hagooyne. خرجت رجلاه. Miilaan bahee miilaan mul'ata. وإذا غطينا رجليه. Miila lamaan oggutti cufne. خرج رأسه. Mataan mul'ata marxoon waliin geessu. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni ajaje. أن نغطي رأسه. Mataa isaa huccuudhaan hagooynee. وأن نجعل على رجليه. Miila isaa lamaan irratti alifkeera dhiirii hagoonuu jechuudha. Uummanni gurguddaan san kan ammoo Nabi Muhammadiif sahaaba'aan san kan akkasii halkanii guyyaa diinit dalagu san kan akkasitti qabsoo godhanii diin biyya gaabatti keessa babal'isan sun kafana dhabaniiti baala mukaatiin awwaalaman. Aya. عن سهل رضي الله عنه قال. Ni jee yaaboo. جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaloota kan nabit dhufe. ببريدة. Aboo biburdatin. ببردة. Marxoo takkaani nabit dhufte. منسوجة. Tan dhawamte harkasiitiin dhooyte. فيها حاشيتها. Ammoo xarziidhaas ni qabdi. أتدرون ما البرد ما البردة؟ Burdaa waan taate beeytuu jette Aishaan. قالوا. Jaan. الشملة. Eeni beeynaa marxoodhaa bar. قال نعم. Eeni beeyna jaan. قال نسجتها بيدي. Harka kiyyaaniin dhawee jetteen nabiidhaan. فجئت لأفسكها. Isii sii kannee si uwwisuudhaafin sii fide jetteen. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم. Marxoo sun intaloo sanirraa nabiin fudhate. محتاجا إليها. Ittiihuu haajamaa ta'ee fudhate marxoo biraatu hin qabu. فخرج إلينا. Gara keenya gabbahe. وإنها إزاره. Haalammoo isiin marxoo isaa taateeni nu gabbahe hidhannaa isaa taate. فحسنها فلان. Gurbaa tokko faarse huccuu sanni faarse. فقال Faqaala ni je'e ni faarse. اكسنيها. Firraa naa kanni iksuniihaa naa kanni. فأحسنها. Fahassanahaa toltun lakkaawe jechuun maalumaa akkana tolche firraa naa kanni. فقال القوم Ummanni ni ja'an. ما أحسنت. Maa ahsanta yaa namana waan tolchine ati. لبسها النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni uffate. محتاجا إليها. Itti haajamaa tahaa uffate. ثم سألته. Duuba nabii ni kadhatte. وعلمت أنه لا يرد. Saa'ilan ji. وعلمت أنه لا يرد. Nabiin nama waa isa kadhatu hin deebisuu beeytee jirta. فقال Duuba gurbaan ni jee. إني والله ما سألته. Ani hin kadhanne nabii marxoo sun hin kadhanne. لألبسها. Niin uffadhaaf hin kadhanne. إنما سألته. Wanni niin kadhadheefi. لتكون كفني. Akka kafana naa taatuuf hin kadhadhe. قال سهل. Sahal abbaan hadiisaa ni jee. فكانت كفنه. Akkuma jee suni huccuun sun kafana isaanuma taate numa du'eewu namichi.